السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وننتي قمتشو قدانو نغيمو ويا راخنا بروجيكتين همنا قدتو غدا نتجرو خيست غدا اسنجرتن كيست ويان اسلام نوان كان اتملكاوي ويا خنا تون ورا غدا تنجرو هندا فو قمتشو چراد امس warra gadaatana arra waan kana dhaqqabe guyyaa kana dhaqqabeef hiree guddaa rabbiin isaaniif qoode warri arra dhagaa kana bu'ura kana kaa'uu deemu warra carroome warra rabbi subhaanahu wa ta'ala hiree guddaa kenneef arra magaalaa asallarra biyya arsii hawaasa sikkoo fi mando oofsi fi khazraj yenii ture dhiyootana hawaasa san keessa dhaabbannee piroojeektii kana lallabuu deemna ni lallabna ni iyyate arra warri biyya arsii ni iyyate iyya dabarsuu deemna eegaliinsa waan kanaati arra wanni bu'ura goonu yoom findhaan fuula keenya dura arra ni lallabna lallaba hawaasan dhageeyse yoo abbaan iyyee firri dirmataa jedhan arra arsiin lallabataaf deema lallaba kana booda immoo itti gaafatamni warra biyya arsii qofaame itti gaafatamni ummata islaamaa ta'e kanaafu warri waan kanarratti ifaaje majlisni godina kanaati fi majlisni magaalaa tanaati fi majlisni oromiyaalleen warri qooda as keessaa qabu naggaadeen warri pilaana waan kana qopheessuuf gizaana kanarratti tattaaffii godhee fi kalimaa bareedaa hunda namni jecha kana keessaa qabu arra gammaduu qabadu wanni magaalaa tanarra ijaarame dilli ati gartu kun tokkollee nu hiikaan qabu bakki hiikaa qabdu bakka takkitii tanatu wanni ashaara jedhamee namarraa hafu yoo jiraate waan kanatu namni yoo kophatti waa godhuu dadhabellee waliin tahee waa godhuu dadhabu waan bareedaa deemaa jirra yooni fi jarni namni nuti eeynu as ga'ullee baate nama jiruun dhagaanni kaayama achi wanni nu eeggatu waan guddaadha egaa ani kana karaa keenyan deemee beekam karaa keessan sanii akkasin laala assalaamu alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوتانو الرجل ركوني dirree idaa magaalaan asallaa barakuma tokkoo fi 2017 bulchiinsi magaalaa asallaa hayyamanii ummataaf kaareen isii bal'inni isii kaaree يا ركنا نقاو
دكتور عبد الله انجيني بدأ لكن بدأ شيخ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه مكانك يا عبد الكريم محمد أحمد جرما اتقافة من مري مسلم توتا بلتي سبقالا أصلاتي dirreen nu amma irra jirtu kun dirree istaadiyoomii yookaan dirree iidaa ka bulchiinsi magaalaa Asallaa waggaa dheeraaf gaafatamaa ture bara dheeraaf gaafatamaa ture 2016 deebi'ee 2017 bu'uureffamee hektaara 10 walakkaa isaa bulchiinsi danda'ee walakkaa immoo ummanni muslimaa danda'ee waan irra jiru qulqulleessee ar'an tanaa keessummaan keenna iida ramadaana dabaree keessa salaannee hektaara kana guutee asiin bira taree afoo fuuldura kanatti mana barumsaa tokkotu ka abbaan qabeenyaa ijaaree jira. Manni suni mana bultii addaa jedhama $180,000 kan ijaarame. Lafa kana guutuu fudhatee ummanni keenna gattaree lafa san keessa salaate. Dirree kana guutuu fudhateetiin jecha ka dadhabbiin isan daangessin ka humni isan daangessin ilma gatiitiin rabbaatee bootaa kana dhufee bootaan kun xiiqidhaan kana ol lafa kanatu jira. Gubbaa olaanuu kanneen argitanii dur asirratti waan ibaatti hundeeffamee ummanni keenya xiiqidhaan irraa kaafate ar'an tana hundeeffamee bootaa kana ga'ee ar'a immoo eega iida irra salaanneen booda odoo hin turin ji'a lammaffaa findhee ji'a tokko findhee ji'a lammataa zulqiidaa bultii 20 akka biyya keenyatitti ji'a caamsaa gaafa bultii 10 istaadiyoomii kana keessatti yookaan dirree iidaa kana keessatti pirojektiin hamma kana ga'u ka isin argitan G+0 kan jedhamu elementary school eenyuun isaa kwantitiin isaa kan achirra jiru kan namni maruu argamu kammoo high school G+2 school kan jedhamu kwantitiin isaa irra jiru waan kana mara hojjetuudhaaf asirratti bara kana bu'uuressinee ar'a dhagaan bu'uura iddoo kana keessa kaayamuudhaaf asirratti kaayamuudhaaf hayyoonni kenna warri biyyi qabdu pirezidaantii Oromiyaa majlisa Oromiyaatiin kan durfamu abbootii qabeenyatiin kan durfamu ka Finfinnee ka magaalaa Adaamaa akkasuma ka Baalee ka Shawaa Bahaa ka Shawaa Dhihaa ka magaalaa keenyaa akkasuma immoo bulchisoota keenya kan magaalaa kanaa ka warra aanaa xiyyoo ka ganda goraa silingoo gaya guddaa taphatanii bootaa kana keessatti amman tana dhagaa bu'uuraa kaa'uudhaaf iddoo kana keessatti argamna. Kanaaf ummata keenya ka magaalaa gana dirree magariisa Asallaatiitti deebi'ee henna waan taateef sagantaan guddaan achitti amman dhagaa bu'uuraa kaa'uudhaaf bootaa kana keessatti as geenne warroonni keenya ummanni keenya ka bootaa kana keessatti asitti argamtan baga rabbi isin gammachiise baga kana geenne isiniin jedha. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Asumaan namoonni amman kana wanni as jirruuf dhagaa bu'uuraa kaa'uudhaaf dhagaa kana jalqabsiisa pirojektii kana kan amma maqaa isaa asirratti dubbadhe kana jalqabni namni waan kana eenyu nu godhu dhagaa kana nu kaa'u akka sagantaatitti kan dura saganteeffannee itti gaafatamaa pirezidaantii Itoophiyaati amman kana bakka bu'aa isaanii Dr. Abdallah Khadir itti gaafatamaa damee barnoota federaalaa Ustaz Gaalii Mukhtar pirezidaantii mana marii muslimtoota naannoo Oromiyaa muftii keenna kan Itoophiyaa akkasuma immoo akka liigii ulamaa Afrikaatitti itti aanaa kan ta'an Dr. Jaylan Khadir jara sadiin kanaan dhagaan bu'uuraa nuuf kaayama. Barakallahu fiikum. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دكتور قال وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله إني يا لنبت بوتا أرسيزون أصلا كتمام استدادر إيو وردا تبلو يمتراو وردا وسنو يالنو إيه بوتا إنداياتشو كإسفالتي جمرو اسكزي درس لنيا لإيدو بوتا
نا لتلاية بروجكت إياياتشو لذي بروجكت نو إيه مالات من مالاتنو كذي بفيت 10 عمتات የሰላት ቦታ የለንም በማለት ስናቀርብ ለረጅም ጊዜ የነበረው የለውጥ መንግስታችን ይሄ ቦታ የኛን ሲሞታ ሰምቶ መልስ ለኛ የመለሰንበት ላይ ነው የምንገኘው። መንግስታችንም እናመሰግናለን። ይሄ ቦታ የገበሬ ቦታ ነው፣ ካሳ ያለው ቦታ ነው። እንደተባለው ግማሹ እኛ መንግስት እንችላለን፣ ግማሹ እናንተ ናቸው የምትችሉ አለ። ነገር ግን እኛ መንግስታችን ሰፊ እጅ ስላለው ምን ጠይቀው መንግስታችን ለኛ እንደሸፍን ነው ምን ጠይቀው። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ስለዚህ ዛሬ የመሰረተ ድንጋይ ነው የምንጥለው ይሄ ቦታ ላይ። እንዳያችሁ የኛ ፕሬዝዳንት የኦሮሚያ እስልምና ጉዳይ የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ሼክ ሙክታር ጋሊና ከሳቸው ጋራ የመጡ ብዙ እንግዶች ነው ያሉ። ስለዚህ እሳቸውና የፌደራል ሙፍቲ ዶክተር ጀይላን እና ዶክተር አብደላም ሌላ እንግዶችም ከሳቸው ጋራ ተጨምሮ ሼህ ሱልጣንም አሉ። የአዲስ አበባ መስተዳደር ሊቀመንበር ሼህ ሱልጣን መሃላችን ይገኛሉ። ብዙ እንግዶች ሌሎችም አሉ። ስለዚህ በአክብሮት የድንጋይ የመሰረተ ድንጋይ ለኛ እንድጥሉ በአክብሮት እንጠይቃለን ማለት ነው። yoo dhagaan dide anaa bira jira mee adi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bakka buutonni Ustaz Gaarii Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar سيسا قوم لغان دي دفاع الرحمته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر مشروع الله أكبر مشروع مسجد المدينة الله أكبر بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله بكم هرّا بكتي أرجمنو بناء وضع حجر الأساسي لمركز التوفيق الإسلامي بمدينة أسلة. وضع هذا الحجر رئيس المجلس الإسلامية الفيدرالي فضيلة الدكتور شيخ حجي إبراهيم توفا وفضيلة أستاذ غالي مختار رئيس مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بإقليم أوروميا جا كايوني هرولي جيجي في جواب دومتي توفيق إسلاميك سنتر لفا كاري كما دبتو قرر كان قبطو لفا مقالة أسلا غراتشا ساكيست هدورو بريدة bakka kanatti bulchiinsi magaalaa Asallaa kaarii 100 ummata muslimaatiif yeroodhaaf malee hawaasa muslimaa kana qofa ga'a jechuu miti. Hawaasni akka odeeffannoo qabnutti ciida soomanaa asitti salaatanii dirree kana guuteetti irraa hafee bakka biraatti mana barnoota ollaa jiru kanatti salaate. Kana jechuun ammaa hungeenye jechuudha. Nuti dhalootaaf hojjenna malee hawaasa amma jiru qofa kana qofa irratti hojjechuun qabnu waan ta'eef haa ta'u lafti Oromiyaatis bal'aa sabni keenyas hedduu inshaallah mootummaan amma jirus mootummaa nama dhagahu mootummaa gaaffii hawaasaa deebisu jennee abdii waan qabnuuf kanaa olitti illee ni kenna jenna. Kanaaf namni rabbiin galateeffannee jalqaba nama galateeffachuun qabu dura rabbi galateeffachuu dursa alhamdulillah rabbil alamin. Itti aansinee immoo nama galateeffachuunis hadiisumatu nu gorsa waan ta'eef
warra kanatti ifaaje mootummaa magaalaa kana bulchaa jiru akkasuma caasaa keenya caasaa majlisaa Sheekh Abdul Karim hoogganaa majlisa magaalaa kana akkasuma sheekha keenya Hayyuu Qaroote Sheekh Jamaal Bashir waliin ta'uun warri shoora kana taphattan baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Akkuma mareefu Sheeyamiin biroo jedhan akka mana marii dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaatti wanni nuti asirraa isinii labsinu kun piroojeektii biyyaati malee kan asallaa qofaa miti. Hawaasni muslimaa biyya keessa jirtanuuf biyya alaa jirtan gaafa carraa akkana argannee saammannee waan barbaachisu san as keessatti waan pilaaniidhaan kaa'ame kan xumurree kan biraa gaafachuun illee namatti tola waan ta'eef kanaaf akka yeroo tuutti hin kennine namuu bakka jirurraa itti hirmaannu isiniin jenna. Haqiiqaa dubbachuuf injifannoo baay'eetu jira. Kana jechuun lafti lafee keenyaa olitti lafa argachuu jechuun nuyi carraa guddaadha. Hiree kana dhabne dur lafa yeroo argannu immoo dafnee waan irratti oomishuu qabnu yoon oomishin seenaanis nu gaafata seerris nu gaafata boru ilmaan keenya illee waan laaltee itti fuftu dhabdi waan ta'eef dhakaa buuraa goggogaa kaa'uu qofatu hin taane jalqabuu qofatu hin taane riivaanii murree immoo eebbisiisuudhaan rabbi nu haa ga'u isiniin jenna. Abbootiin qabeenyaa hayyoonni aalimoonni du'aatonni Oromiyaa fi Itoophiyaa keessa jirtan hundi keessanuu እንደ ፌዴራል መጅሊስም ሆነ ሌሎቹም ክልሎች አዲስ አበባ ከተማ መጅሊስም እንዳጋጣሚ ሆኖ ዛሬ እዚህ ላይ ተጋብዘዋል እንዳሉ ነው የማውቀውና እዚህ ላይ ተረባርበን አሰላ ጥሪ አቅርባለች። እኛ ደግሞ ከአሰላ ተቀብለን እንደ ኦሮሚያ መጅሊስ ለሙስሊሙ ኡማ በሙሉ ጥሪ አቅርበናል። ኢስላሚክ ቶፊቅ ኢስላሚክ ሴንተር በቅርቡ መጠናቀቅ አለበት እላቸዋለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ገለጦማ ሰላም አለይኩም ኢንሻአላህ ዶክተር ያስጋኒ ጅራ ዶክተር ጀዳን ቢስሚላሂር ረህማኒር ረሂም ንገላም ደሚና ጮት ከሰኑ አካ መንጉዶ አሰላት ፊ አባ አመንታ አሰላት ዱራ ገለጦማ ኡልፋታ ረቢን ጀዛ ከሰን موتين أرش الرحمن هدبت وجنة الله أكبر الله عالمون نكين هيون نكين أكا أوروميات أكا إثيوبيات أكا أفريقيات نفني الله أكبر الله أكبر أما اللي أمري نود إيراد جنة واني أسرتي هذا مكون هيون نكين نبي مرة كيس فجاني أكا غاريتي والله هل كان ديمني قويا ديمني بلشان قدين أرسي بلشان مقالا أسلا بلشان آنات إيو وان كان نونغيني لفكتر قرآن نوكنني تهفت اللي ربهم اتجاهنا قرون نونغين نجنني mootummaan naannoo keenya harka bal'aa qabna beenyallee guddaa nurra jira nurra danda'an jennee abdii qabna majlisni mootummaa naannoo Oromiyaa majlisni keenya nu mirkaneessitaniimi Allahu akbar beenya miliyoona 32 nutti hafe jazakumullahu khayra isaan alatti piroojeektiiwwan kana ijaaruu fi doktorri keenya ol seenaa jiranii hagas maafi jazakumullahu khayra rabbi isinirraa hajaalatu jenna jalaan deebina doktorri isaanii jedhanii ol seenaa jiran Gracias.